Hello kabajamtoota hordoftoota wuddee qemamoch እና obbolota koo jirtu fayyaa nagaa keessanii hundumtu keessan bakka jirtan yageenya waaqayyo isin haa qaqqabu naa jirtu fayyuma naa jirtu fayyaa keessanii isin jira ani jira obboleettiin keessan nagaa kootii galata waaqayyooti bakka fayyaa taatanii koota biddeen kana sirii kennaaf ani faffatoo sirii faffataa jiran beektu biddeen warra akka beektu maan hundi keessan ijoollee gaxariiti waan taatanii nama gaxarii jechuudha ijoollee yoon isin jedhu kanatti naarre nama gaxarii waan taataniif hin beektu biddeen kana bakka hojiin fuudhee dhaqaafani akkuma isin jedhe argitanii waxii koo harka duwwaan naquufan nama dubbisuun jechuun ilaaluun naqa warra hojjetaa jira waan ta'eef kanaafuu ilaalan isin jedha koomentii keessan lafa godha video ko like godha subscribe godha arra beeqidaan hojjedhe bormo gaafa isin na guddistanii maal akka hojjedhu beektu eenyuraan hojjedha maqaan isaa maanni hoolaa biteen hojjedha mo'aa koo soggas argitu jechuudha harkaaniin tuqunaa gubaa waan ta'e maama saadaan waliin magaa haadha kun beektu miti faffatoo duratti haati keenya yeroo mana namaa dhattu gilgiliidhaan beektu jedhee yaada warri naannoo baadiyyaatti dhuftan gilgiliitti faffattee yeroo ishiin namaa fuutee akkana geessitu mana namaa dhattu wayinee arago teenya ija kee laallanna kaa yeroo ishiin faffattee naqattee raawwattee yeroo ishiin akkana gootee amma ishiin harkarra nuu keessutti beektu hundi keessanuu hin beektu amma ishiin masoobii gilgilii sanatti naqattee raawwattutti teenya kajeellannaa jechuudha. Wayin immoo fedhuma ishee harkarra nu geggeessi amma ganaa beenuu kenniti garuu waanuma ijoollummaatti nu gabaggaba malee na akkas isiniin jedha viidiyoo harka tokko waraabaatanii dhiifama naa godha yoo sirriitti isinitti mul'atu baate kanatti naqachaa jira jechuudha bunni dafee jira kunoo bunnis biradisiitti dafisee jira Fermositti nagee biradhee deema jedhanii agartanii waaqayyoomti harka koo eebbisu malee doon argitanii waan mi'aawu foonaadha ko urgaarumti isaatu bichaan sin garrama dhugaa isiniin jedha yoon sin sobe waaqayyo har'a guyyaa kana dhiiga biriindaa naa obaasu ani isinin sobu agartanii waan tokko isinin sobotaana waaqayyo dhiiga biriindaa naa obaasu jechuudha. ደስ እያለ ነው በጣም ደስ እያለ ነው ኮታ መርከለ ሲንካፍ ይዮና ያቱ ኮታ መድራፎ fagoodha bees aseetanii finfinnee keessa seetanii bakka hojjechiisaa fagoodha shiroo baattee deemti jechuun waxii kiikii baattee deemti naan jedhina barbaadeetani ishi dirqama hin qabu asiraan kennee waan ta'e dubbisuu waan naquuf akkamitti akka isaan hojjetaa ilaaluu waan naquuf bichaaf malee ay እንዳትሄዱ እና ቡና አውጣ እስቲ አንዴ ነገር ጋር ታዲያ ሲዋማ ይሰጥ በደለ ብራ አነስ ሸከ ከጃማ ተርጋችሁለት ደፍ ነጋጋ ፈዱ ጋሸማ ነጋ ኬሰኒ ፈያ ጅርቱ ፈይማ ካበጀምቶታ ማምላ ሶርሳ ዩቱብ ሰብስክራይብ ጎዳው ፈገዳ ላይክ ጎዳይ ሰብስክራይብ ጎዳ ቡን ጉባቴ ቡን ቃተ ደፈ ማሉ ራና ፉድ rafu da male ada to harka si guba wing kabat laki kuno tibe charkingar sai si guba muluda ka muluda acara lo kana goli rafu la kamu na jende baro bat jartin ay ka fer musichette zamana gantri yurte asum godidi nguddatta male wasirga kaadu lagi cirfa tokko naaf dime kanan baafadha kana fakkaata akka kabajamtoota keenya koottaa yaadhaay misaa mogorsiidhaa saatiin kun misaan isin keenya gaa kun itti beejelfaa argaa jiraan kana tikkittira somma qabatte laa isa qabatte koottaa nyaadhaa dhiin kamarriin gojamu oban faniyaa nyaatani miti uffatoo akkana bareedu waan maariif nyaatan sedha kunoo kasallaadhaam go
Nyaattiin goonari kan caala. Bunna calareena. Agartanii beeklaan koo kan bareedu. Maal beeklaadha kun oolaa fakkaataa iyyuu. Soorsa. Ani baalamoodha moo baalamoo miti? Baalamoo qillixxaan jette sana. Dhugaa egaa. Dhugaa keetii? Maaramii siin jedha? Maaramii maal jedhaa? Koottaa akaakuun akkanatti dirsaafniitiin nu waliigallee hojii hojjetataa jirra. Waliigala na laagalu jennee isiniin jenna. Kasala kan suutanii wanti mulee qabatte. Keeraa isin kasalicha koo kas jedhinan xumuree kaa. Lakkii mul'anne rakkoon qabu. Beekona baay'eedha moo beeku yeroo tokko sadii yeroo tokko lama yeroo tokko maali ati illeen dubbattuu yeroo hojjetaan jira maasim jettaa enna irraatis hojjetaa jirtaa irraan fadhe. Subscribe godhaa, like illee godhaa. Fatoo kanallee kottaa nyaadhaa. Fatoo kanallee walitti kennuun hin jiru minaa waddade. Siif adiisu. Jechuun maamila biyya taana naa nyaatan. Harka hojjete haa nyaatu waan jedhuuf macaallis. Kana jedhu nyaachuun hin jiru. Hubattee waan kana? Hubattee waan kana. Hin ga'uuyii. Dhugaa dhime duwwaa itti dabala. Kam jiru jiru eega ani nan jikko le nan beetu ana bar lakki dhugaa duwwaa itti qaba malee kun gaawati fafatoo duwwaa biddeen lamatti daba jala duwwaa chukeeti akkanatti biddeen walakkaa waan ciibsirri maali walakkaatti hin ciibsine gaafa antiniin godhe jala isaan godhe biddeen duwwaa biddeen amma tirfii jala qaba keessaa danqabadha maatte ishii jechuun ittiin qabatanii nyaatu ara irbattan qadaada duwwaa dhugaa waaqayyo isin jedha akkasin hawwitaan garuu nan beeka nyaata kana dhiifama naa godhaa maaliifi ofuma koo waan achi turee argee waan ta'eedhaaf naara yeroo kan biddeen ollaanii ragalee yeroo namni biddeen qararrabee maal jedhee jedhu yoomuu galee nyaadha jedhee baay'ee dhugaa isin jira shiroon illee foon natti fakkaatti biyya ormaatti foonaadha koo baay'ee jechuudha innaa amma kana godhuun koo hin kajeeltu garuu hojiidhuma koo daawwadhaa jedhetan malee na of kalchaa isin jira ishee mukeessu naa eebbisuuti maariqii immoo akkanatti natti naqaa isinii galee ani dhugaa baalamoo miti mee na laalaame na beektu maali na beektuudha yaadaan gobaziidha. Baay'ee baalamoo ani baay'ee dhugaa kan amma saadhaan akkana godhee immoo maal akka ta'e beektu waxiin ho'aadha tokko na guba lammanni immoo hin barbaachisu sarkaan qabachuu hin bulallee utuu hin taane garuu amma nyaatu ta'us harkaan qabatu hin barbaadne maaliifi anis illee waxiin akka gara malee hin urgaa qimaqamamii waan ta'eef innaan karaa deemu makiinaa keessa natti hin urgoomnee harkaan tuquu jechuudha. Isinii galee innaa akkasin kajeeltan nan beeka koottaa mana kiyyaan isin laadha dhugaa sagaleen kun sitti dhagaa barataa hin beeku garuu dhiifama isin jalaan dadhabee erga ganamaa dhugaa waaqaa hojjechaa oolee foonaadha kusaati kudha tokkottan ka'e maamaatti hin teenye dhugaadha. Kanaaf sagaleen koo suuta jedhe obsumaan na dhaggeeffadhaa viidiyoo koo laayikii godhaatiin na guddisaa ani yeroo isin immoo mana koo dhuftan booda jechuudha gaafa guddadhee yuutuubarii ta'ee sirriitti guddadhee jiru maal akka isinii godhu beektu hin dubbadhu amma sirriitti mi'e hin kajeeltu achi teessanii ishee hin dubbadhu maal isinii godhaa anatu beeka waan isinii godhu anatu beeka waan isiniif godhu achitti anatu beeka okay yeroo sinnaa dhuftanii mana koo dhuftanii anatu beeka
akkanatti irratti naqaa jechuudha akka bareeduuf. Wani haadha koo yaadadha ammaa koo yaadadha yeroo waan kana hojjedhu maaliif yoonaan jettani haati kiyya akkana gootee mana namaa dhatti nama dayfaa bira nama dayllee marqaa keessatti nama dhukkubsatee faa ilaalcha faa obboleettii ishii fi obboleessa ishii faa ilaaluu daa'imtu bakka hin jira mitiire soors jira harkaa badee haadha kiyya duddi qoon dhukkubdee har'a. Biddeen lama duwwaa irratti gombisa ka wayyu kana irratti in ulfaatu simiti kan marate simiti meeshaa marate hin jedhe odoosi ta'e buna kana silaa jaartii kooti gadi jedhee feermuusitti naqaafi feermuusitti moo bunni yoo calale waan nuun naqoonsi dalaga gannamaa beektee nattu kollaan meeshaa boosaa akkamii waxiin kun maaliiti maazi nyaattu duratti akkoo maaziriin fayyadoo kana faffatanii diida deemanii kajeeltoo naa kana waa hojjetan kajeeltee meetti dhuga duratti amma maaziriin gootee kana qadaddatti kaatutti muddamnaan waa goshitoonne Ano fi filmin siin jedhe dubbadhu erga raawwattee kana tuqxa diimaa. Gadi qaabasitti anatti qabin fata qullaan jira been. Bakka cufi qaba. Jedha ka jarana wayyaanuu ta'a nagaatti nu eegaa. Maali iddoo dhannatti agarsiifna miti. Bakka dhaqnutti immoo wajjin jirra. Jajjabeessaa. Nu eebbifamaa fayyaa ta'a jedha nagaan.